بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, har'aan tana insha Allahu ta'ala, yoo Rabbi fedhe, seenaa nama ajaa'ibaa, gurbaa ajaa'ibaa tokko laalla. Gurbaan kun gurbaa xiqqaa, umriin isaa daa'ima, walaakin lubbuu isaa qaalii tana wareega godheeti gara haqaa, gara islaamaa nama yaamuu ture. Seenaa tanallee irra caalaa khalqiin nuuf odeessa nabii keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Nabiin rabbii sallallahu alayhi wasallam hadiisa tokko keessatti yeroo gartee seenaa gurbaa wareega godhee, if wareegee, lubbuu isaa rabbiif kennee amantatti nama yaame, islaaman nama yaame tokko dubbatan, qaala, ni je'e nabiin sallallahu alaihi wasallam: kaana malikun fi man kaana qablakum, warra gartee isiniin duraa keessatti mooticha tokko turee je. Wakaana lahu saahirun, mootichi kuni nama gartee raayiduu, nama gartee waa isaa raagu, sihirii isaa godhu, ka mootummaa isaa kana sihiriidhaan, raagaan isaa gajjabeessu jira. Yeroo gartee falammaa kabira, yeroo gartee dulloome, yeroo guddate, namtichi manguddichi kun dulloome, qaala lilmaliki, mootichaan ni je'een: ani gaa umriin tiyyas ani manguddoome, akka agartu kana du'atti illee dhihaadhe, mee joollee natti ergi, joollee takka gartee taniin waan beeku kana, sihirii tana, falfala kana sii barsiisu natti ergii je'een. Qaceelloo dhage, seenaa tana keessa barnoota guddaa jira. Seenaa tana waa hedduu takka irraa fayyadamta. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, qaceellotti gurra kan kee qalbii tanteetiin na caqafadhu. Duuba faba'asa ilayhi gulaaman, gurbaa tokko gama gartee mooticha, gama gartee namticha raayiduu falfala dalaguu kanatti gartee ergee jee. Gurbaan kun yeroo karaa seenuu waan ajaa'ibaa takka qunname. Yeroo mana isaanirraa ba'ee namticha silaa raayiduu kana bira deemu, karaa irratti nama tokko ka masjiida qabu, nama rabbi gabbaru, nama ibaadaa godhu tokko, kan sagalee bareedduudhaan gartee qur'aana rabbii qara'u, ka gartee sagalee bareedduudhaan waa ja'aa rabbi isaa gabbaru arke, raahiba, nama rabbi gabbaru tokko. Haa, duba gurbaan kun bira dabruu hin dandeenye. Faqa'ada ilayhi wa sami'a kalaamahu, taa'eeti namticha gartee silaa rabbi gabbaru jiru kana waan inni dubbatu kana dhaggeeffataa yaa, ni ajaa'ibee yaa, ni dinqisiifatee yaa, ni jaalachiifame, ni jaalateewu, jecha gartee namtichi rabbi gabbaru jiru kana ni jaalate jechuudha. Ni jaalachiise, jechumti gartee silaa namtichi rabbi gabbaru kun ja'aa rabbi isaa gabbaru jiru isa jaalachiise. Yeroo gartee namticha kana biraa ka'ee dhaggeeffatee sihirii namticha gartee waaraagu kana bira dhaqu, namtichi kun gartee gurbaa kanaan loluu eegale. Mucaa kana tumuu eegale. Maaliif turta? Eessatti turte jedhee tumuu eegale. Kana gartee dhufee namticha rabbi gabbaru kana, sheeyticha kana waan jeen: yaa sheeka, namtichi gartee raayiduun kuni ka sihirii na barsiisu kuni na tumaa, na cinqa, maalin ja'a jennaan, sheeytichinis gaa yeroo diin baratu jira, gurbaan kun kufrirraa gara islaamummaa dhufee jira, yeroo gartee namticha kana sodaatte ganda keenyaattu na tursiise, mala dha'eef na tursiise je'iin, yeroo ganda keessan sodaatte ammoo namtichaattu na tursiise je'inii je'en. Haala kanarra isaanumaa jiru. Isaanumaa haala kanarra jiru, gurbaanis barnoota isaa itti fufe. Namticha saahirii birallee numa dhaqa. Ka islaamaa sheeticha kanarra birallee numa dhaqa. Isaanumaa karaa kanarra deemu, gurbaa karaa kana deemu, isaanumaa haala kanarra jiru, bineensi guddaan tokko karaa ummata magaalaa yaa'u, ummata karaa yaa'u, bineensi guddaan tokko karaa cufee dhaabbata. Ummanni gartee gamana gamas yaa'us yaa'uu dadhabee kararra dhaabbata. Duuba gurbaan kun bikka san, yeroo san bikka san dhufe jechuudha. Yeroo kana maal jee? Haya, gurbaan ar'aan tanan. Namticha gartee raayiduu kanaattu karaa haqarra jira moo? Allah laalme, ilmoo xiqqoo namticha raayiduu saahiree kiyya kana ka gartee gandi keenya ittiin erge kanaattu, mootichi ittiin erge kanaattu kararra jira moo namticha gartee raahiba Rabbi gabbaru kanaa kararra jira arraan tanan gartee beekaa je'eeti. Fa'akada hajaran, hajar dhagaa ol fuudhee, bineensa bar karaa cuftee, leenca karaa gartee akka cufee dhaabbatu ha bineensa kana gartee dhagaa fudhatee, faqaala "Allaahumma, yaa Rabbi," je, "in kaana amru raahib ahabba ilayka," yoo gartee amriin haalli gartee namtichi si gabbaruu kun si bira jaalatamaa taate, diinni jechuu bar islim amantiin namtichi gartee si gabbaru kun, raahibtichi kun si bira jaalatamaa taate, namticha gartee falfala dalagu raayiduu kanarra bineensa kana ajjeesi, akka namni gartee karaa dabruuf, akka namni karaa dabruuf jedhee dhagaa bismillaahi gartee jedhee darbate jechuudha. Diinii namticha gartee yoo gartee namtichi diinii kan kee kana gartee raahibtichi si gabbaru kun sirrii jiraate, yoo gartee namtichitti saahira godhu, sihirii godhu kun gartee dogongorarra akka jiru beekamaadha. Jeet maal jedhe? "In kaana amru raahibi ahabba ilayka," yoo gartee diiniin takkaa'u amriin namticha si gabbaruu kun si biratti jaalatamaa taate, amrii gartee diinii namticha gartee sihiri godhuu kanarra je'ee dhagaa darbate. "Faqtul hazihi daabbaa," yaa Rabbi ajjeesi bineensa kana je'eeti dhagaa darbate, akka gartee ummanni karaa dabruuf. Yeroo kana hogga inni dhagaa darbate bineensi sun duute. Amma gaa gurbaan dhugoomseewu, haqni bakka jiru bare. Haya, ni darbate, faqatalahaa, ni ajjeese, ummannilleen karaa dabran. Haya, fa'ataa, ni dhufe gurbaan arraahiba namticha Rabbi gabbaru kanatti, fa akbarahu, ni himeef waan dalage. Amma gaa dubbiin jabduun as jirti. Allah, dubbiin asii ba'uu deemti. Faqaala lahu raahib, yeruma gurbaan dhufee itti odeeyse waan akkanaa dalagee, waan akkanaa dalage, ha yoo gartee amriin namticha Rabbi gabbaruu kun, namticha diinii keetii kun si biratti jaalatamaa taate, namticha gartee takkaahuu diinii namticha falfala dalagu kanarra bineensa kana ka gartee karaa namatti muree dhaabbatu, akka namni hin dabarre dhoowwaa jiru kana ajjeesi je'ee ni dhagaa darbadhe, Rabbiin ni ajjeese je'een. Gartee sheeytichi duuba ni ajaa'ibe. فقال له الراهب: "أي يا بني،" يا المخ جئين، "أنت اليوم أفضل مني، الرأتي أنا وجالت بيتا جين، الرأتي نرى وجالت، قد بلغ من أمرك ما أرى." هايا، dhugumatti gahee jira amrii teetirraa wannan arku. "Wa innaka satubtalaa," ati ni mokkoramta jeen. Gartee sheeytichi amma namtichi Rabbi gabbaru kun yeroo mokkoramte amrii tanteetirraa waan arku kana gahee jira, haalli kan kee amma gartee anarrallee amriin tanteenarrallee tiyyas caaltee jirti jechuu isaatii bara caaltee jirti. Aboo, yeroo gartee mokkoramte, yeroo si Rabbiin si mokkoruuf taa'a, ni mokkoramta, anatti hin qajeelchinii jeen. Haya, وكان الغلام gurbaan ni ta'e gartee يبرئ الأكمه والأبرص، nama gartee jaama ballaa, nama ija hin qabne fayyisa, akkasumatti nama dhukkuba barasaa qabullee fayyisa, akkasumatti gartee dawaa adda addaatillee namaaf godha. Haya, فسمع, ni dhagahee jee, جليس للملك, namtichi gartee mootii bira taa'u, itti aanaan mootichaa jechuudha. Haala gartee nama tokko jira, gurbaa tokko jira kan nama fayyisu ja'anii gartee itti himan jee. Allahu akbar! Yaa boqaceelloo dhaggeeffadhu, hadiisni kun si fayyadaa. Inni kun ijan qabu, gartee itti aanaan mootichaa kun vice pirezidaantii jedhaniin kana gaa, itti aanaa pirezidaantii. Duuba yeroo waan kana dhaga'u hadiyyaa zeqaya qabee magartee maallaqa doolaara adda addaa, ziqee adda addaa walitti qabatee dhufee barra. Hadiyyaa hedduu jedhee walitti qabatee dhufee. Yoo ati na fayyiste, yoo ati ija tiyya tana ballummaa tanarraa na fayyiste, qabeenya ati agartu kun hundi, maallaqni maaltu barbaadam, ziqayni, doolaarri, yiiroon adda addaa kun hundi keeti jeeni bar. Akkasuma akka nama je'eeti waan zamana sanitti fayyadaman jechuu, maallaqa kan walitti hareef dee keeti jeen jee, yoo ati na fayyiste jennaani. Faqaala inni ani bar je'een, laa ashfii ahadaa, ani nama tokkollee hin fayyisuu bar, ani nama fayyisuu hin dandahuu bar je'een gurbaan. Haay, duba gartee ija ballaallee ni fayyisaa, duba gartee nama gartee barasa qabuu fi dhukkuba adda addaa irra illee dawaa godhuu dhagahee ture namtichi gartee itti aanaa mootichaa kun. Garuu dubbiin sanii miti. Gurbaan nama fayyisuu hin danda'u abadan. Kan nama fayyisu eenyu? Allah. Waan jeen duba, innii laa ashfii ahadan, an nama tokkollee hin fayyisu. Innamaa yashfi Allaahu ta'aalaa, kan nama fayyisu Allaha bar jeen. Gurbaan da'awaa jira, nama yaamu jira, karaa haqaa, karaa islaamaan nama yaamu jira. فإن آمنت بالله تعالى، ربي si uume kana uume isatti yoo amante, haya, rabbiin sii kadhadhaa si fayyisaa jeen. دعوت الله فشفاك، rabbi siifin kadhaa, rabbi si fayyisaa jeen. فآمن بالله تعالى، itti aanaan mootichaa kunis rabbitti ni amane. فشفاه الله تعالى، rabbiin isa ni fayyise. فأتى، ni dhufe jee garte. فأتى، ni dhaqe. فأتى الملك، mootichatti dhaqe. Amma gaa fayyee miti, yeroo fayye kana ka'ee gara mootichaa dhaqee je gurbaan. Ka gartee itti aanaa mootichaa kun gartee mooticha bira dhaqee ni taa'ee jee gartee. Yeroo gartee namtichi ija hin qabne arra iji isaa deebitee fi dhufee mooticha bira taa'u, mootichilleen ajaa'ibeeti, eenyutti ijatee sii deebisee je'een. Ijatee eenyu sii deebisee jennaani, Allahaa je'een, rabbiin naa deebise je'een. Haay, ati siif tahee jira ana malee rabbiin biraa jennaan, ee je'een, rabbii kiyyaa fi rabbii kan kee. Yeroo kana gartee ni qabee qixaaxu seene, ni azzabe, azaaba jajjabaa yeroo kana gartee azzaban. Eenyutti qajeelte? Wayita azaabni itti jabaatu gurbaatti qajeelche. Gurbaa ni fidan. Haya, aboo gartee gurbaan kanuma inni ergatee bara akka inni baratuuf, sihiriin tantee falfalle kan kee arraan tana dalageet inumaa ballaallee fayyista, nama barasa qabullee fayyista, dhukkuba adda addaarraa nama fayyistaa je'een jennaan, ani nama tokkollee hin fayyisuu je'een, kabar nama fayyisu Allahaa je'een jennaani. Gurbaa kanallee amma azzabutti seene. Allaha jennaan, Allaha kana gartee qaallichi hin fedhu. Mootichi kun rabbi kana ifuma sa'u ture. Hamma gartee yeroo gurbaan kunillee qixaaxamu gartee sheeyticha gaafa kaan isa barsiise sanitti qajeelche jee gartee. Sheeyticha ni fidan. Deemaniiti sheeyticha fidan ka rabbi gabbaraa ture san. Maal je'aniin? Amantii tanarraa garagali. Zamana sani gartee humna, yoo amantii tanarraa gara hin galle nama ajjeesan. Zamana ammaa immoo qamadii fi huccuu fi maallaqa sitti hiraniiti amantiirraa garagalisiin jaan. Amantii shayxaanatti, kufritti, pheenxee, kiristoo, maariyyoo walitti qabe kan. Kana gartee amantii teetirraa garagalii jennaani ni didee je gartee. ارجع عن دينك فأبى، ni dide. Diin keetirraa deebi jennaani hin deebu je abadan, ni didee je gartee. Yeroo kana gartee mootii badaa ture magaaza ni beeytanii, magaaza itti waa muran kana, magaaza kana yaame jee gartee. Yaammate, ni fidaniif. Magaaza kana fuudhee walakkaa sammuu isarra kaa'e. Akkatti islaamni mokkoramuu ture ilaal. Walakkaa sammuu isarra kaa'ee baqeeysin siin jaabar, baqeeysee bikka lamatti adda baasee ajjeese. Hanga qaama bakka lamatti adda baasee, kaan achi kufee, kaan as kufe, gartee bikka lamatti adda baqeeyse jee gartee magaazaan. Alhamdulillah, islaamni akkas ta'eetillee amantirraa garan galle. Ka arraan tanaa qamadii fi raashina qofaan gara galaa jira. Ka ammoo islaamni dursun laale. Jiruudhaaf je'eeti namni ammaan tanaa gartee amantii isaa dhiisee gara galaa jira jechuudha. Kanaaf duuba mootichi akkasitti gartee sheeyticha san azzabe. Qixaaxe sheeyticha san bikka lamatti migaazaan adda baasee, kutaan takkaffaa insha Allahu ta'ala asirra dhaabbatti. Kutaa lammaffaa yoo Rabbi jedhe guyyaa itti aanu keessatti deebina. Haza wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.